Waa akkatami. Rocha mataa dhagaa. Bada namni nama bada mucha. Isin fudhattee abbaa yadhaatu niin buttoon. Maali na butuu fila as baasaa jetti michilleen tun kunoo akka bada akka warra dubartii hawwata teenya taateetee baatee kallacheedhaatti as baate amma du'ateetee ateetiin fadhuudhani gara hin beektu. Waa akkatami ala kana firii kaameraa jetti damiin hidhame na seetamu firii kaameraan wasilaatta. Jigi waa Kaameraa akkatami jalaa minoo. qabdu kaameraa ittiin mul'atinaa isin ijoollee zamanaa. Awusu billahi maraadhe lama kaameraan as bayyetti jaarsan as bayyetti samuu ilaadha mataa kan kee bakka lama si godhaadhe laa harka kiyya battuuftu dusin gorrani bada lummuti bada baandiraa Iskandar Naggaa wakkatumi ala kana si haa wakkatu Dhiisa saree tiyya. arrabsinaa abbaa namallee Amma abaaruu namicha. mucattiiti ati maalirraa nama qufa qoqoqoo akkana si taate ummanni illee si dhaga'aan jiru mee akka dursi beekanitti qimbi qimbi godhii dubbadhu maali qufa si qabee. Na dhukkubaa abbaa samoona kan akka malee na dhukkuba Ee akkam haa qaba. jabu ani sareeti. Waa bulluqa wayii Afaan goonee si keessan ergi haa jabu. bulluqa wayii si goonee haa erginu mooma dhufanii si gaafatanii jabaatteetumaan si dhukkuba. Yaa Rabbi. Homaan jedhu galanni rabbiin badini waan agasillee na gahaa miti garuu kokkema kana na qabe. Liqimsaa si qabe. Aftoo Liqimsama fedhillaa aftoo liqimsama fedhillaa. kana na qabe. Ee Rabbi. Amma ani kasiin jedhu kokkee kana jala si qabe. Eh. Bakkuma waa gadda barsu ee aftoo fedhillaa maa kan jabeeloo kana fa bada ee nu shunkurtii kana fa baje tumiiti waa wanna godhiiti dhugi sareetiyya haa cabu ani maal godhu uduu si bira jiraanne bulluqa kana waa muuqii gootee haa ta'ellee si badaddi. Eh, inshallah homaan ta'edha rabbuma jira. Si gaafadhinna. Intalti nuura si bilbiltee barana. Naan bilbille ana naan bilbila namuu naan bilbilu ana. Maaltu gale sareetii amma jaraan illee wal loltan mure biyya sana irratti illee akka biyya keenyaa lafarra waa waliin muufatantu jira daariitu jira wanni irra wal lolan maa waliin dawwaltanii goodda nyaamiti caaliitiyya waliin hin tamaarre kolleejjii waliin hin baxxafne sareetiyya waliin dawwaltanii. Eh, wanti sun dhuga heerumuma kiyya kana dhageettee hinaaftee dina fakkaate bakka sagalee akka tokko na babbaddee Auzu naan. billah ee rabbii kiyya ee rabbii kiyya dime maal maal heerumallee ka wali inaafan bul kun amma heerumni illee nigdii ta'eeti qabeenya ta'ee walitti inaaftanii isin bara kana. Anaa sanuman na dhibe abbaa nallee rabbi riskima rabbiitu as na dhaabe. Ee rabbii. Isinillee rabbi riskii haa. Kunooti Si lubbuun gaa akka zaana si gooti. taphni siin tun ta'ee nu taphedhe shuuti mucattiin. Ee rabbii kiyya. Ee manni akka wayii keetti kana ruusii oofti rabbii kiyya jette jenne mee akkana deebisi. Faate. Ee rabbii kiyya jigeete. Si gaafadhen. Oyennu mucatti mee akkana deebisi. Faate. Ee rabbii kiyya. Dulla kai dulloomi badaateetti galee bada mucheree waa akkatami haala sanii. Jigi dukkaana san keessa iyyuu gara of duubaan bahi ati maskootiin bahi balbala wallaale wasilaatta. Na arrabsitti warra dullacha jette. Deem na arrabsiifta balbala fidde. Jigi waa akkatami. Waa akkatami atiin. Eenyu caaltu. Amma si gaaf maal goote amma tuni amma si wajjin mana tokko keessa asaddaatanii waliin daladdanii bakka tokko hojjettan jecha. Naa waliin hojjetti ilo kunoo kan hinaaffaan mudhii gute kunoo amma heerumuu kiyya kana jaalattee hin jirtu siillee amma gaafuma takkatti waan balaa na nyaachiftee na ajjeefti sodaarraa. Kai maal si nyaachiftiifti waatti soqi kaa bada kiliinichuma akka ofiitti heerumtee kana ilaali waatti soqi kaa tana ofiifuu mucattii ila kolbaan akka geettu kana ruusii ooftee jabeessi jigi telefoona kiyya fo waa akkatami dhabama ta'e atiin jedhu ani. Si gaafadhin. Rabbi ani bakka bahe nagaatti nagaan oolchawu. Guys, karaa haree lixee naa deebisa jaarsa kiyya ee balaan na buute wallaahi rabbi si haa fuudhu wallaahi laasii basii fuudhameet naa deebi abbaati wallaahi dhiifama abbaa du'i abbaa naa deebi ati mucattee amaluma mutmutetti awuuzu billah haraam wallaahi laazim naa deebisa rabbii jedha adaraa keessan wayyoo an boo'e wallaahi laazim madda ከስተመር ነበረኝ እኮ ወላሂ አባ naa deebi'a ወላሂ አባ ee balaan buute rabbul kaaba shifeen qalledaarraa dhugaayyuu ee dhugaan ja'ati maa akka jette garuu fedhe ta'e. Ani garaa isin hin nyaadhu, ani miskiinni tun mi'attiin xawalwaalle ofumaa xapxabu jettee waa balleessite. Guys, naa deebisaa jaarsa kiyya, wallaahi laazim haraam. Mucattiin taane fidee, wallaahi laazim.